አባቴ ሀቢቢ ድምፅህም ደከመ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ ታም Deessa gaafa isanii. Qoy akaabi, qoy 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 abitu dhiisi. Dhiisi abitu isuma. Isuma dhiisi. Mubarak. Laa hadiisa dubbatu asirratti. Isuma ka inni jedhe dhiisi. Mee Mubarak. Hadiisni isaa miti sheeka roobe. Abboon namni akkana baay'ise. Hadiisa. Lakki lakki ka kaallichi kan dubbate bari. Sheeka roobe. Ayyee. Isaa miti. Laa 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 duubarra waan dubbate jira duubarra. Duubarra caqas caqas. Abuu bismillaahi yaadumatti malee kana lafa jiru. Dhaggeeffadhaa amma likki walitti uummatin ta'a. Nuti hadiisaan badi argaa malee waan dubbannu Rasuulli alayhi salaatu wassalaam alfitnatu naa'imatun la'ana Allahu man ayqadaha. Hadiisi kun marfuu'aa Hin jedhe bakka bakka rasuulli hin jedhe dhiisi bakka. Rasuulli hin jedhe bakka achi deebisi. Achi deebisi rasuulli hin jenne Umartu jedhe jecha Umari. Jecha Umari hadis rasuulaa miti ka jedhe. Alfitnaa naa'imaa la'ana Allahu man ayqadaha. Fitnaan hin rafti Rabbi abaare nama fitnaa kana dammayse jechuun Umartu jedhe malee rasuulli Rabbi hin jenne. Jecha rasuulaatii miti. Jecha rasuulaatii miti. Haadaa huwa kunillee achi qabadhu. Jecha rasuulaatii miti. Jecha rasuulaatii miti. Na'am. Umarii ilma Khattaabtu jedhe. Mubarak. Mubarak. Ayyee. Ni dhaga'ama? Ee nagaama. Amma waa'ee reefu hukmii jaartiin yoo kaameraan jiraatellee hin ta'u yoo ragaa malee kajuu yoo ta'e amma bakka san irratti biyya Arabaatti hayaan amma hayaan hogguu si qabde ni beektaati dhaga'uun ooltu biyya Arabaatti mana murtii si keessa mana murtii hogguu si keessa mana murtii san uummanni jiru ulamaa'oota warra abbaan murtii ulamaa'e malee mootummaa miti si galtee. Mootummaan kun uummanni hayaa uummata kana waan zinaarra qabnee jaanis si geessan. Si galtee kanarratti hukmi si godha manni murtii. Ulee 70 kaanis katumaa kamaarree gosa hedduu jira. San bira kutee ammaas akka hogguu mana hidhaa guddaa si dabarsan dhiiga laalaniiti namni kun wal qunnamtii godhe moo hin goone dhiiga laalanii dhiigarra murteessan sunoo akkamii mee Sheekh Roobeen reefuun ta'u ja'a kaameraa fi yoo ragaa qabaattee alatti ja'a warra zinaa dalage akkasitti adda baasanii dhiiga laalanii waan san irratti Amma Sheekh murteessan Hamzaan jechuuf. nu fidaa Abu Ammar salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Jirtu. Maal maqaan isaa? Gaaffii wayii Sheekh Roobee gaafannaan ani hin beeku ani iyyuu isin wajjin baruu barbaada jedhan innis hamiini zinaarra jabaataa wanjalli isaa kan jedhu wayii dhageenye hin dhageenye jedhani waan kanarraa wanni isin beektanu jira. Hamiin nama hamatu jechuudha. Hadiisaan jedhi hadiisaan. Nama hamatu. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam Rasuulli Rabbi zinarra hamaadha. Alayhi salaatu wassalaam maaltu hamti zinarra hamaadha jedhanii ani hadiisaan hin dhageenye riwaayaa waliin sanada waliin nama jedhe waliin nu qopheessime barachuu barbaada jedhe yoo dhageettan nu barsiisa nama namni mararraa walirra beekumsa qaba ani garuu natti hin geenne hadiisni hin dhageenye illeedha barachuu barbaada jedhe yoo rasuulli jedhan naa. Ajaa'iba. Hadiisa Sheekaa Roobeen beeyna Abu Ammaar beekaari amma qola. Maal jettan? Tokko jedha isallee. Ammas isa tokko jedha lammeessoon jannanni koomee jaarsaa jala jirti jechuu rasuulli jechuu fidaan dhageenye hin arginellee ka rasuulli rabbii jedhan zawjuki jedhanii zawjuki jaarsi kee sababaa ibiddaa sii ta'a takkaa sababaa jannataa sii ta'a jedhanii taata ummi koomee jaarsa keetii jala jira jechuun hin dhageenye hin arginellee jedhe ka rasuulli rabbii jedhan koomeen ta haadhaati aljannatu tahta qadami ummi jedhan qadami ummi ka jedhanii koomee haadha teetii jala jechuu dhageenye malee koomee jaarsa jalaa jechuu hin dhageenye kanallee nuu fidaa wanni ragaa. malee hin ta'u. Musxalanni hadiisaa wanni kaayameef maaliifi? Musxalanni hadiisaa irratti wanni kaayameef maaliifi? Wassanadu likbaaru an tariiqi matnin kal isnaadi ladaa bariiqi jetteen beeytanii isin musxalanni gara awwalaa kanatti hin beeytanii akka jedhe ilmul hadiisi ziu qawaaniin tuhad yudraa bihaa ahwaalu matnin wasanad fadhaalika almawduu'u walmaqsuudu an yu'rafa almaqbuulu walmarduudu. والسند الإخبار عن طريق متن كالإسناد لدى بريق يتي لولا السند لقال من شاء ما شاء. So sanadni jiraachuu baate abbaan fedhe qaala rasuulillaahi nuun jedhe nurratti bahe barachuu barbaannaa nutti dhiyeessaa jenna. Waan jedhu ustaaza sheekota. Agana jazaakum. Maal irratti dhufe kilaafni kunneen? Ayyee. Laa jaruma kaase ani as seenee jennaan Kilaafni kun na gaafate mubeen na gaafate. Gaafanna Sheekh Roobee bakka argannetti Hamiin yeroo arganne gaaffii gaafanna. Sheekh Roobee gaaffii kana dhiyeessee fi maaliif ani wanni kun harkaa bachuu dhuguma namni isa baratu anis barachuu barbaadeen Sheekh Yaasiin Nuuruu viidiyoo isaanii wayii na qaqqabe. Amiin zinaarra jabaatti. Akka zinaanillee wanjala ta'e nan beeka. Kun waan dhoksaa qabu miti. Hamiin immoo irra jabaadha. Yaani wanjalli wal caalaa. Silaa wanjalli wal caalaa kamiinu. Bar kun hin dhibne mubee kun hin dhibne bar walirra caalaa walirra caalaa. Kun haqa namaati rabbi namaan dhiisu haqa namaa hamiin haqa namaati hanni haqa namaati rabbi namaan zinaan haqa rabbiiti namaa dhiisa. Rasuulli rabbii jedhanii rasuula rabbii biraa argamee. Hin beeku ban gaafadhe Sheekh Roobee. Rasuulli jedhanii badii wal caalti. Badii wal caalti badii wal caalti maasiyaan. Akkana godha ustaaza. Jam'ii goona riwaayaa tana jam'ii goona. Riwaayaa jam'ii goona. Mubaarak dhaga'ee jedhee miti isin ragaa fidii jettanii ni miti. Isin waan isin bira jiru daliila akka ishkaala namatti hin taane daliila waan isin bira jirurraa waan beeytan itti himaani. Maal jennaan wanni gabayaan irra jiru kuni gabayaan irra jiru kun gabayaa keessatti waallee baratan keessatti illee qaldii fakkaatu waan namni haasa'u kana waraabanii intishaara godhan. Osoo hundeen argin dhumafaa argeetti ni waraabanan nu jechuudha. Kanaafuu akka namarratti ishkaala ta'ee namarra waa mutashaabiha hin taane fidii mormii mormiin gaafii mormiin osoo deebisuu hin taane waan isin bira jirurraa waan rabbi isin beeksirraa akkana akkana ragaa irraa waan beeytan quraanni akkana jedha hadiisni akkana jedha. Fakkeenyaaf amma alfitnatu naa'ima bakka jedhee isiniin reefi Ustaaz Hamzaa dhageessan sanitti Ustaaz Hamzaa yeroo himan illee alhadiisu da'iifun jedhan isaan illee yeroo himan laakiin alma'naa maali minaan jedhanii waan hadiisni qabullee himan. Sanada jedhan rasuula jedhe jedhanii hiika sanada jedhe matnii jedhan isaan sanada jedhanii matnii jedhan garuu umartu jedhe rasuula iyyuu bira. Mumkin sabqul lisaaniin ta'uu danda'a alhadiisu da'iifuni isaan illee dhayan jedha. Almuhimmi isin akka mutashaabiha namatti hin taane waan jiru yaani irra baay'een namaa aqwaala fayyadama hadiisa caala hadiisa quraana caala aqwaala ulamaa'itti fayyadama. Aqwaala kan akka aqwaalli fi hadiisni garagara. Aqwaala fi hadiisni garagara. Kanaafuu waan jiru isin hayyaakumullahu wa bayyaakum waja'al firdawsa maswaana wa maswaakum tabyiina godha asumatti. Gaafiin narra fidamte gaafiin hadiisni namni ihaaxaa godhuu hin danda'u dhugaadha. Nutis wafooqa zii kulli ilmin aliim hattan taa'u ilallahi mara warra waa beeku ol beekatu jira haga beekumsi rabbitti ol geettutti. Hattan sahaabota jaraayyuu hadiisni hafa. Nama hadiisni ittiin gahittu jira. Jalaa dhokata. Ka ijoolleen beektu hadiisa ulamaa'iin ittiin gahittu jira ka ijoolleen daa'imni beektu. Kanaaf ani bifa mormiitiin illee osoo hin ta'in rasuula rabbii irra akkanumaan jal'ifnee rasuula jedhe jechuu osoo hin ta'in wanni tokko rasuula jedhe jechuuf namni sanada isaatiin riwaayaa isaa beekee odeessuu haasa'uudha qaba. Ani garuu nan geenne wanni kun yoo na ga'e hin baradhaayyuu. Jennaan Google godhanii kitaaba maalii Ibnu Hajar maalii jedhe jennaan mee eenyu dubbate? Abdallah ibn Abbas immoo Abi Hureyraadha moo Abdallah ibn Umar immoo riwaayaan riwaayaatamii rasuula jedhe moo akkanatti daliilaan namaa kaayanii hin barannaa nuyyuu waan ittiin gahin ilmi ganaa barataa jirraa darasaadha. Ilmiin akkasumattuu osoo waggaa kumallee ka jiraadhu taate namni ittiin gahu. Ihaaxaa godhee hin danda'u. Nama jalaa dhokatti hin barannaa jedhe. Alaa kulli haal qawliini jechuun ni jira qawliin ni jira. Dhugaadha. Hamti zinarra caalti qawlii. Hada qawlu ulamaa qawlii ulamaati. Zinarra caalti. Qawlii ulamaati kun. Hamti haqa namaati. Irdii namaati. Gurra namaa balleessiti. Hattan kanaami Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan jedhan. Ribaan balbala 73 qabdiyyaan. 73 keessaa gad aanaan isii fokkina keessatti akka waan haadhatti dabalamuutiyyaan. Namni haadhatti dabalamee ilma irraa yoo argate hagam fokkata. Fokkina keessatti kana fakkaatti jedhan gad aanaan mataan gubbaa ammoo ol aanaan irdii namaa maqaa balleessuudha jedhan. Irdii namaa balleessuudha jedhan. Irdiin namaa abbichi yoo sii dhiise malee dhiifamu dhugaa. Zinaan.